Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nuu tolchi, nu bareechi haala, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nuu tolchi, nu bareechi haala, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. بدعنا باسمك مصور يا باري، لك الحمد ربي يا جباري. إركونا تيمي يا ربي خوغاري، ليس خونا تلتي يا عالم السر، أنت تعلم ما في البر والبحر. رياي في سماي إران طهاري، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري. نالافس يومه دبجوان خيري، تينين في الراجفة هندولا شري، فإن غرغاري يا ربي يا الله، جنة أسنو فني، يسين كبسيسي ولا رسولا. Firroof kaayyadhee yaa Rabbii Khaaliqa, namni siin gayatee karaarraa yoo maqaa, gufuuf gufaata malee bakka yaade dhaqa. Faaruutu siin malee mootii hamdallaka, faaruu daangaa hin qabne adada khalqiqa. Waa hundaa'uu dursee galanni siif haqa. Alhamdulillaahi deddeebisee akkaan kufnee lafa keenyaan siin nu qabe harkaa, lafaa ol nu qabdeen nutti goote akka kanaaf si shakkarraa ganamaa galgalaa, jannataas nu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haala, jannataas nu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Simannaa islaamaa dursuun qaba hojii koo, assalaamu alaikum yaa obboleeyyan koo, na jalaa deebisaa namuu salaamtaa koo. Akkami nagayaa jirtuu yaa saba koo, hanqarree fi qeerroo yaa jaalalleewwan koo, anaa yaa qoomoo koo lammii gaafa rakkoo. Laal kunoo as geenye eega rabbii keenyaa, walii taane hirkoo, ganaas waliin qabnu yaalmaan abbaa tokko, tokkummaan deebifnaa waan dhufu rakkoo. Osoo beekan ja'uu tokko tahaa fonkoo, nuti jajallannee maaliif taana hokkoo? Laalasiis laalachiis hedduudha dhibeen koo, daraniin leeydamee tuynaan amantii koo, dhoysinaan dhibee koo hin harkadhu falaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Oromoo ta'uufis niin gammada hedduu, amantiin toofaayaa uffannaan bareedu, faayini kootu qabnaan jireenyan barbaadu, ganaa aduun baatee anqiisee waan aduu aduu guyyaa tanaan namni nan shawwadu, wanni akkaan aarsee garaa koona waadu, keenya kan bitamee addaan nu qoqqoodu. Laal obboleessa kee waan inni naggadu, maaliif itti dhiiftaa hammeenya shammadu? Hayaatiis waliin maqaanaa si badu, fadhiin isaa guddaa waan inni barbaadu, islaaminaa jechuun addunyaarraa badu, sabaa fi amantii waliin dhahuuf gaadu. Laalaamee hammeenya sharrii inni yaadu, kakkanaa haa badu inni qabriin tolaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haala, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Ni beeytan namuutu waan barana tahe, lixa Harargeetii waan lafaa ol ka'e, jallataa jallisaa namni beekaa sehe, karaa jallinaatti nama yaama taa'e, gochaaf jecha inni dubbatee haasahe, afaan koo nan ja'uun hin hima yoon jee, silaahuu waan bahuu namni diini ka'e, inni dantaasaatiif akka hin taane tahe, orma jala yaa'u sobduu dhugaa sehe, isaan saniif nahee garaan koo na boohe, qaalii isaa godhee daangaarraachi bahee, didee gubbaa dabree daangaa rabbiin kaa'e, walillaa qataa'e haraamiif halaalaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi mi hollaa rasuulaa. Yaa obboleessa koo, daangaa Rabbii eegee, qaalii isaa godhii, waan gaarii dalagee, sittin himu jira mee lakkisi mugii. Hamtuu irraa dheeysii, gama kheyrii fiigee, qaalii Rabbii dhiiftee hin tahin wagagee, dalagaa tee gaarii ittiin huusi waagii. Ansumaafin himaa, narraa fudhu hoggee, dhadhaajjee ja'an siifin himaa eegee, waa dawaa siin dhabuu teetumaaf na dhugee. Waan hojjette shirkii badiin firraa diigee, boruu si fayyaddee, gama kheyrii fiigee. Diin keetirraan maqin, qabadhuutti gogee, bira taa'ii eegee. Waan diin tuqaa balaa jannataas nu kanne, geessii nu qubsiisi mi ollaa Rasuulaa. Jiraataa zalaalam, yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nu kanne, geessii nu qubsiisi mi ollaa Rasuulaa. Lallabeen si waamaa, awwaadda almaan haajii, qerrootii qarree mul'attuu ka urjii, yaa dhaloota qubee teessan qara ijji, yaa ilmaan Islaamaa kan baddaa gammoojjii, kufteen lafa jirti tadiin keenyaa faajjiin, waltaanee ol qabnaa biraan deemu wajji, asiichi caceenee fittin dhoofnu fanjii, irraa haala kifnu aadawwan faranjii, qaliila akka gaazaa tan xuroyne tuujii, koottaamee wal barraa diin Islaamaa wajji, haa godhannu hojii diin baruuf bololaa, jannataas nu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Yaa diinii Islaamaa way karaa qajeelaa, namni irra deemee yoomuu milkii dhaalaa, osoo irra deemtuu jannata siin gala. Munaafiqan taanuu hayaanuu wal jalaa, gariin Islaamumaa maqaa isaa laallaan, diinaa walii galee Islaamin adduulaa. Innaa lillaah jennaa, gurrattuu yoom tolaa, hayaadaan deeggaruus way nu keeysa tuulaa. Najjinaa yaa Rabbi, nu godhin jaahilaa, shariikas nu godhii mee nama qaceelaa. Namni saahibarraa aadaa hamtuu dhaalaa, nu wajjin oofimmee mujrimtoota jallaa, atummaan nuuf fannii obbolaa jaalalaa, wajjin diin ol qabnee diina diiniin lollaa, mee irra nutiisi laa ilaaha illallah, ittiin qabrii gallaa, guyyaa gaafa galaa, jannataas nuu kannii, geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Jiraataa zalaalam, yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nu kannii, geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Qophii too banadhee dubbachuu jammaree, alhamdulillaahi Rabbiin na gargaare, niin deebi'a je'ee baallamadhee dabre, galanni kan saatii deebi'ee waan turre, obboleeyyan gaarii isatu naa hire. Meeqaan tam agaree, meeqaan tamiin baree, kanaafiin deebi'ee Haaliqa shakkaree. Yaa jaalalleewwan koo kannaaf taatanirree, hakeessaa fi alaa, dhiiraa fi shamarree, du'aa'iif waa hundaa warri na gargaare, karan ol baaftan naaf saayitanii xurree, jazaakumullahu mootichi gararree. Yaa Rabbi naa tolchiif ta isaanii hire, milkeeysimee milkii hongoon booda hin jirre, badhaasi borullee firdawsi kalaalaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Arraniin dubbadhaa waa hedduurraa saaqee, haalli keenya badee qalbii toona rakkee, waa garii dhagehee waa garii niin arkee, Islaamaan wal muree, sodaatee wal shakkee, rahimaan wal dhabee walirraachi maqee, obboleeyyanii tahee dhagaadda baqaqee, wal kabajuu dhabee namni wal gannaqee, xiqqaannee waan hafnee mataan seenni dhoqee. Yaa haala Islaamaa eeysa nurraa maqee, laaleen irraa dhabee nama hunda dhaqee, namuu wal arrabsaa jechaan wal tuttuqee, waliin dubbii didee callisee ka buqqee, rakkoo tana garraan callisuun na rakkee, madda rakkoo teenyaa ija gubbaa dhaqee kaboora heen arkee, koottaameen ilaallaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Jiraataa zalaalam, yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi. Rasuulaa Rasuulaa. Islaamni wal gorstee hamtuurraa wal dhoowwaa, guutuu jireenya isaa gaarii walii hawwaa. Har'a laallaan garuu nageenya gowwaa, rakkoo wal dhabaatiif namuu taahee bu'aa. Eewwaa, anis rakkoo tanaaf mataan koo na oowwaa jettee nan jajimmee inni maal haasawaa? Silaa baqeeyseetiin dhoosee sii gattoohaa, maaliin godha duuboo wallaala kiyyaa fi gubbaarra naannawaa. Silaa nama beekuu himeenuu lakkaawaa, quraanaaf hadiisaan itti godha dawaa. Hedduudhan sheenawaa way dhibee wallaalaa, jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Akkuman beekuttiin dubbadha waan usuu, rakkoo hawaasa keeysaa argee waan callisu dubbadheen dabaraa dadhabuus fayyisu. Wanni har'aan tanaa gargar nu facaasu, ifii hamtuu jennee hamtuu wal dubbisu, kabajaa namoomaa walirraa mulqisu, arraba akka maleetiin tuynee wal arrabsu, hedduu haarmee fi kabajaa xiqqeessu, jecha kaan ulfaataa nama suuqanneessu. Haalli akkanaa kun nurraan barbaachisu. Yaa saba koo, Rabbiin mee nu haa sirreessu, Rabbi nuuf haa dhiisu. Okkottuu amalaa jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Haala keenya irraa yooniif achi ilaallu, haala islaamaatii walii yoo madaallu, halkanii fi guyyaa hanginni wal caalu, maqaa isaa baafatteef hin taatu abalu. Ani islaama jechuun afaaniin hin malu, ta maaliif dadhabnee seera diiniin bulu? Ta maaliif dadhabnee seera diiniin bulu? Gurgurattootaa fi kan bitee daldalu wala baaru malee ilbaan addan galu. Kayif qofaaf tolu tayoom namaa tola, jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Hoggaaniin dubbadhu bittaa fi gurgurtaa, ilaalcha fokkotaa hedduun na mul'ata. Gubbaa nama laaltee maaf akkas hojjettaa? Banee irraan saaquu dhiiseen bira kutaa. Dhaamsa koo fudhadhaa jammaan daldaltootaa, laafintii qabaachuu sinirra jiraata. Qalbiin jabaatinaa simadhaa ummataa, haala keessan laalee waa sinirraa bitaa. Yoo waa saffartaniis haqa namaa guutaa, Rabbi sin gaafata. Iftahaachi laalaa jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Namni haala kanaan hujii isaa gaggeessu namayyuu jaalataa tokko irraan dheessu. Waa maallaqa keetiif namni sin jabeessu, yaa haadha islaamaa tan gurraan dhageessu, haala keeti wanni nama si feesisu. Atuu numa beektaa himee waa sin gorsu, abaarsan guddatin dhiisi waa arrabsu, waan dalagaa kheyrii si duraa balleessu, ibaadaa jabeessu godhadhu amalaa, jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaayi. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nuu kanni geeysii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Nutin bayyananne nu jirti hacuuccaan, garii waa xiqqoo fi obboleeysa isaa itti kaasamancaa. Tun daa'imni ollaa duraa tuynaaf mucaa, aartee arrabsitee ollabbanti wacaa. Daa'imni daa'imaaf tuqee wal karroocaa, jarjarteen dallanin jarjarri mucucaa. Nama suuta deemu laalee addaan baasaa, daaraadhaa fi ficaa. Garaa waliin gubnuu akka firii qircaa, mee wal qabbaneessaa aannan walii qicaa. Wal dhabni qarreedhaa obsaatu riqichaa, tolfadhaa mee jecha tuuta walii galaa, jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa Rasuulaa. Yaa maqaa guddinaa kan nuti baanne, islaamaan yaamamnaa wal jibbaatti fufne, walii quudhuu dhabne walassa dusseenne. Inni maa harkataa waan hinan hin qabne jechuudha dhageenye hedduu harkine, inumaa ni aara haaroo hanga hin qabne. Ka'ee itti dhaqaa bakka irraan fakkaanne osoo histii yaadu Khaaliqaa wal lolaa jannataas nu fanne geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Yaa keeystii yaaduu obboleeysa isaatti lakkii taa'ii histii matuma kee miti nama islaamarraa histiin ni fokkotti akka ibiddi qoraan shidee daareessutti histii nama yaaduu kheyrii teessi nyaatti. Antiyyaa sii himee siif galtu siif galti allaattii waan dhumuuf jetteeti wal nyaatti. Qabaattuus rakkattuus addunyaan ni dhumti waa hunda dhiifteeti. Keessaa deemta qullaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaayi. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nuu tolchi nu bareechi haalaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Ansumaafin himaa yoo natti aartellee hedduu akka keetii waan namaatiif lole humna isaa abdatee asiitti utaalee eeysaaniin qaqqabaaf waa hunda shaakalee haada lafa jalaa madha'ee awwaalee mala meeqa malee waan malu wallaalee boodarra hongoodhaan ol isaatti galee Rabbiin ni dabalaaf nama isaa ganaallee Rabbiin ol qabee qabuun siin mallee. Histiin michii jiruu tahuusa siin gallee ta'ifin agartuu bifuma teetillee osoo histii yaadduu fixatte joraallee wiliis histii dhiiftee wani irraan gallee ganaadha jiraatta jiruu alaan alaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Wanni nan sii dhaamu akkaan jajjabeessu jiruun addunyaadha tuujii guddoo teessu histiidha ja'anii eewanni booreessu duubamaa jaalatta jiruu fibbisheessu yaa ka magaalaa dhabuun qalbii si rakkisu histiif irraa dhiisi yoonii fi jaalattee rabbiin sii deebisu. Yaa aangoo dhabuun histitti si kaasu ati maaf jaalatta achirra if geessu warra harkateehu ganaadha agartaa waan rabbitti buusu waan nama yaachisu kun nama su'aalaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nu tolchi nu bareechi haalaa jannataas nu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. An kunoo sii himee balaa istiin qabdu boodasti harkifti qabdii nama jidduu boodatti hafuu kee qalbiin koon gammadu ammumaan sii dhaama dhaamsa si fayyadu. Yaa obboleessa koo dhiisi waa hassadu histii nama yaadu duubaan wal shawwadu haalli akkanaa kun nama islaamarraa wallaahi hin bareedu. Ansumaafin himaa isin faan keessaa dubbachuun barbaadu nama daguudharraa if qusadhaa hedduu wanni nama deeytee arra wali qabdu guyyaa qiyaamaadha xaaxaan isii jabdu. Musliman jibbinii jaaladhumee hedduu borukka gammaddu qabaadhu jaalalaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Kabajaaf jaalala qaba muslimni haala islaamaatii nama jaalachuuni hedduu wal jaalatan sahaabaan duraanii lubbuu obboleessaa ta'eefii dursanii nutiis wal jaalannaa kottaa akka isaanii akkaaf bakka qabdii beekaa mahabbaanii eenyu kan fadhanii eenyu jibbanii maaliif wal jaalatan kottaa meen ilaallaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nu tolchi nu bareechi haalaa jannataas nu kanni geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Dursitee rabbii kee jaalachuu akkaanii ati se jaalannaa si jaalata inni ammas nabii keenya Muhammad Amiini irra haa jiraatu nageenyi rahmaanii lubbuu tee caalchiftee warraa fi ilmaanii waa hundumarraahuu jaaladhu isaanii garuu inni namaa rabbi faansa hinii nabii kee jaalannaan daangaa hin dabrinii. Gowwoomteen deemini ta isaanii faallaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Eega Rabbii guddaa jaalatte sirritti onneen buhaarsitee jaalala nabiiti radiyallahu anhum hunda hojiidhaati jaalachuudha qabdaa aliif sahaabotii akkasuma ammaas kullee mu'minaati miskiinaaf tujjaaraa kan dhiiraa dubartii jaaladhu ammallee aalii ollaa keetii akkaan jabeeffadhu haadha abbaa keetii midhaan onneeteetii ilmaanii fi jaartii jaalalti dhugaadha jara kanaan malti jaalalti jiraattu wajji jiruun tolti yookaan ni ulfaatti isinuu mee laalaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Muslimni dhugaadha wal harkuuf dheebota bakka bakkaa dhufee taa'ee wal simata eegee waliin quufuu ijaan wal daawwata qalbii isaaniitu bar walii hawwata gammachuu addaatii fuularraa mul'ata rakkoo obboleessaa dhageenyaan rakkata gammachuu isaa garraan gammadee jiraata lubbuu obboleessaa ta'eefi dursata Rabbiif jecha je'ee onneerraa jaalata obboleessa isaatiif waan gaarii hojjeta haalli muumintoota hedduu namatti tola jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nuu tolchi nu bareechi haala jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Yaa nama islaamaa siifin himu jira dhaamsa koo fudhadhu hin fagaatin narraa namni saahibaanii nama tahaa jira if yaadachuu qabda eenyu wajjin jira amanteen jaalatin ummata kaafiraa deddeebisee rabbiin irraa nu hadaraa ilaata islaamaatii jarri durii farraa jaalattuu jibbituus boodiin diinuma waasiin laafu bara kan kufrii saahibee mudate khasaaraa ifee gaayaa jara waan nu tahu balaa jannataas nuu kannee geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Islaama haa tahuu namni itti hidhattu namni rakkoo hundaa itti mari'attu iccitii jireenyaa kan bira kaayyattu isuma sanuu yoo raggarte hamtu an kanan saahibu jettee biran kuttu yaadachiisii himiif akka sirreeffatu nasiyaadhaamii fi hanganni toobbatu osoo ijaan gartu usteen deemin jalaa jannataas nuu kannii geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Waa milkaa'ee namni rabbii waliin gahee rabbii wal jaalatee kan saahibatee rakkoo walii furee yaadaa walii nahee hamtuurraa wal dhoowwee gaariirra wal kaayee osoo wajji nyaatuu jiruun adda bahee qaamaan gargar bahuus yaadaayyuun gattaa'ee bilbilee gaafata maaliif jirta jee gaaf gariin ilaala qaamaan bira gahee jaalala dhugaadha diinii jidduu kaa'ee namni wal jaalachaa addunyaarraa yaa'ee boruus wajjiin ta'a arshii rahmaan jalaa jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nu tolchi nu bareechi haala jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Namni si jaalachuu feenaan siifin hima haala kee tolfadhu yaa nama muslimaa. Gaaromina haalaatiin namni filatamaa namni haala gaarii akkaan jaalatamaa duniyaa aakhiraa inni ol fuudhamaa akka inni arkatu milkii gandalamaa hadiisan sii himaa qawmi salamaa gaafiidha gaafattee ergaa rabbu samaa sallallahu alayhi wasallim tasliimaa jirkaan qabne dhumaa buusiif yaa Allah jannataas nuu kanni geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Tana gaafiin isii dhagayaa qalbiini dhalaa islaamarraa yoo du'e jaarsinii isii yoo heerumtee waa xiqqoo turraanii kan isii heerumtee aakhiraa gallaanii. Kanaas wajji turtee aakhiraa gallaanii, ka dura fuudhee fi ka boodarraa kuniis yoo jannata seenan Khaaliqni fadheeni. Guyyaa jaartii jaarsaaf as deebisan suni, isii jaarsi lama kamiif deebisanii? Ka dura fuudhelleen tun tiyya jaanii, ka booda fuudhelleen warra koo jaanii, wal qabde dubbiini. Deebisa laallaa jannataas nuu kannii, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Ka gaafa addunyaa isii jabeeyfatee, ka akhlaaqa gaarii ka isiin jaalatte, guutuu jireenya isaa toltuutti hojjete, osoo isiin feetuu amriin Rabbii fuutee, isa san heerumtii borullee deebite jechuudhaan deebiseef deebii itti laate. Ummu Salamaaniis ni dinqisiifatte, akka waan deebiin tun isii gammachiifte seequudhaan ibsatte, diriirsite fuula. Jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Jiraataa zalaalam, yaa Rabbi yaa Allah, jireenya nu tolchi, nu bareechi haalaa, jannataas nuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Gammachuu sii garraan jee nabiyyiini, irra haa jiraatu nageenyi rahmaanii, yaa Ummi Salamaa laaftutti ilaalinii, kan akhlaaqa gaarii waa tolee carraanii, milkii ganda lamaa milkaawe dhugaanii. Akkuma inni je'ee dhugaadha dubbiinii, akkuma inni je'ee dhugaadha dubbiinii. Addunyaa irratti illee ni jaalata namni, yoo akhiraa galees jannata jazaanii, duniyaa akhiraa tasaati milkiini. Fi duniyaa waddiini hin qabu shaakala, firdawsinuu kanni, geessinuu qubsiisi hollaa rasuulaa. Dabaleen sii himaa faayidaa haala toluu, namni haala gaarii eessaan akka malu, hangam takka jazaa Rabbi isaa kafaluu, hoottu siifiin himaa waan akkaan si tolu. Anuuniin gammadee dubbisee ollaalu, waa milkaa'ee namni Rabbii walii galu, kan qaalii isaa godhee seera isaatiin bulu, ummaa Khaaliqaatiif akkaan tolu oolu, hoottumee haalaallu ta'isaa fadiilaa. Jannataas nuu kannee, geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa. Ni dhaqqaba gurbaan bareedu haalli isaa, qixxee nama halkuu gabbaruu Rabbii isaa, asuma naanoluu guutuu guyyaa isaa. Gurbaa kana Rabbiin isaan qixxee isaa, darajaa haalaatii dhagahe isaa, guyyaa boruutillee siif taha gargaarsaa. Hoggaa hojii tantee kaayan kaffaa keeysaa, haala gaarii ja'an wanni sii ulfeeysaa. Jecha qiyyaa miti, hubadhu hadiisaa, namni mazzantee fi guddattee keeysaa, yaa gammachuu isaa jannatatti galaa. Firdoosinuu kanni, geessii nu qubsiisi hollaa rasuulaa. Irra deddeebi'ee nabiyyoonuu himuu, nagayaa rahmanni itti haa buufamu, sahaabotaan je'ee mee waasinii himuu, nama guyyaa boruu natti dhiheeffamu eenuu himi jeniin, ni feenanuu himu eenyuma ja'anii, xiqqaa guddaan namuu ni je'een. Rasuulli yoo isaanii himu, namni ollaa koo tahee boru na qunnamu, nama haala tolu anaaf taha ollaa. Firdoosinuu kanni, geessii nu qubsiisi ollaa rasuulaa.